Qabeenyas dhabdu amalaa fi naamusa gaarii qabaadhu. Namummaa keetiin of ta'e mul'adhu jiraadhu. Hiriyaa nama hamatuu fi nama sobuurraa fagaadhu. Sammuu keetiin of abboomii jiraadhu. Yeroo gaa'ilaa fi nama filattu bareedina bifaa osoo hin taane bareedina qalbii ilaalii filadhu. Haqaa fi mirga keef sodaa tokko malee falmadhu. Lammii fi biyya keef bilisummaa dheebodhu. Barnoota amantaa kee xiqqoos taatu baradhu. Yommuu duroomte hiyyeeyyiis yaadadhu. Warroota dhukkubsatan bira dhaqiitii gaafadhu. Haadhaa fi abbaa kee kabajii kunuunfadhu. Hariiroo gaarii waliin qabaadhu. Nama tola ooltummaa siif oolee hundaa galateeffadhu. Waan filattu adda baafadhu. Du'a booda jireenyi jiraachuu isaa qalbeeffadhu. Maaliif akka dhalatte of gaafadhuutii hubadhu. Waaqa si uume sodaachuun dirqama kee godhadhu. Kabajaa fi naamusa kee eeggadhu. Kaayyoo kee irratti kutannoo fi murannoo qabaadhu. Osoo rakkoon sitti hin dhufin rabbii kee yaadadhu. Yommuu balleessite dafii dhiifama gaafadhu. Jireenya injifachuu fi dursa ofii kee injifadhu. Rabbii kee kadhachuu amala taasifadhu. Umrii dheerachuu yoo feete waan gaarii hojjedhu. Nama kamiifuu ilaalcha gaarii fi kabaja gaarii qabaadhu. Haqaa fi dharaa ragaa xiinxalii adda baafadhu. Ijjannoo sirrii kan mataa keetii qabaadhu. Gorsa koo xiqqoo kana adaraa kee qalbitti naaf qabadhu. Wantoota akkanaa hiriyaa keetiif share gochuun harki si haa baratu. Kun mana gurbaa qaxalee ta'us dagachuu hin qabdu.